Namni bareedumna namaan ka ta'u kan ogara fuula bal'inaa fi qal'ina, qomti bal'inaa fi gabaabduu namni barreessan hin jiru duniyaa tana, abbuma feete seenaa isaa qara jedhe. Namni seenan isaa akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreeffamte, namni seenan akka seenaa isaa itti xiyyeeffame duniyaarra hin jiru yoo jedhan sobaami, faarulleemi, dhugumaatu akkasitu. Waan nuti ilaalaa turre haalaa fi amala Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam laalaa turre dur. Haalaa fi amala laalaa turre. Ummanni tokko haalaa fi amalaan ummata taya. Akhlaaqa waan jedhan jechuudha. Hawaasummaan fedhe duniyaa tanarratti. Innamal umamu bil akhlaaqi wa in humu dhahabat akhlaaquhum dhahabu. Ummanni tokko ka ummata ta'ee itti jiraatu, miila lamaan dhaabbatu yoo akhlaaqaa fi adabni isaa jiraate, safuu waan jedhan. Yoo ummanni kabajaa fi ulfinaa fi haala dhabe, haala amala dhabe, akka ummata hin jirretti lakkaawama jechuudha. Duniyaa tanarra namni hadaaraa yoo silixxaanee waan jedhan namni duniyaa tanarra ijaare hedduudha dur. Hadaaraa Siin ta'ee, hadaaraa Hindii ta'ee, hadaaraa Chaayinaa ta'ee, hadaaraa Girik ta'ee, namni duniyaa tanarratti ilaa har'a Awurooppaa fi Ameerikaa haarawa ammaa tana gahutti namni silixxaanee yoo muuxannoo waan ja'an jaare duniyaa tanarratti nama hedduudha. Laakiin hadaaraa akhlaaqa qabdu, ta adaba qabdu, ta amaanaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta diin qabdu namni jaare Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloo dubbisaa kanallee ijoolleen taarikalleen isin keessa jiraachuun mala, namni waan seenaa qara'ulleen jiraachuun mala, ka dubbisu immoo tuulaadha akka kiyyaa kun jechuudha. Uf goggodheetuma dubbisu. Kuni tuulaadha. Jarrabi ilaali. Hadaaraa hunda silixxaanee hunda hanqinni siidhaa akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa waan jedhan jechuudha. San jaaruu hin dandeenye abbaan fedhee hojii. Kanaaf waan kana beekuun wa min azamati akhlaaqihi sallallahu alaihi wasallam, haalaa fi amalli, adabni, akhlaaqni nabii keenyaa guddina isaa wanni nama agarsiisu bakka idetti kaleetti dhaabbanne irra annahaa mutakaamila wa mutakaafi'a, haalaa fi akhlaaqni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam guutuudha, hanqina hin qabu, hir'ina hin qabu. Bakka garitti nama gaarii ta'e, bakka garitti hammaatu, waa garii keessa gaarii ta'e, waa garii keessatti hammaatu akkasiimi. Haalaa fi amalli isaanii mutakaamil, guutuudha, wa mutakaafi'a, wal madaalaadha. Ammallee duuba wal madaala, gama tokkoon zeeroo ta'ee gama tokkoon nagayan ta'u akkasiimi. Haala amalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wal madaala, haalaa fi amala guutuudha, bihaythu laa yaghxaa jaanibun alaa jaanibin aakhara min akhlaaqihi, haala sarraa moggaan takka akka moggaa takkan injifanne, akka tolinni gama tokko jiru tolina gama tokko akka hin injifanne, wal qixa, haalaa fi gaaromminni isaa waa hunda keessatti wal madaalaadha ture. Mee misaalli isaa, fakaana sabruhu, obsa nabii hogga laalle sallallahu alaihi wasallam, nama baay'ee hedduu obsa qaburraayi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Obsi isaa akkuma jaynummaa isaati jechuudha. Amma si galee, obsa isaatii fi jaynummaan isaa wal madaala. Sabrii keessatti jabaa ta'ee jaynummaa keessatti laafaa dhaame. Jaynummaa keessa jabaa ta'ee sabrii keessa laafaa dhaame. Wal madaalaadha. Haalli nabii. Akka kana argatuun dubbii jabaa, qacellotti jala deemi ilaali. Wa amaanatuhu mithla karamihi. Amaanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arjummaa isaa wajjin wal madaalti. Akkuma amaanaan isaa jabdu arjummaan isaa jabdu, wal madaala wanni kun. Agartanii, wasidquhu, dhugaan isaa mithlu hilmihi, akkuma obsa isaati. Akka obsaati. Dhugaan inni dubbatu dhugaa isaa yoggaa madaalte, dhugaan isaatii fi obsi isaa, hilmi, suuta ejjatuun, suuta tarkaanfatuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wal madaala. Wahaakadha laa najidu lahu khuluqan, akkuma kana haala nabii tokko wayta garre fi mawdi'in min alhayaat. Wahaakadhaa laa najidu lahu khuluqan, haala tokkollee ka nabii keenyaa arguu hin dandeessu. Fii mawdicihii, bakka takkatti, min alhayaat yaziidu wa yanqusu alaa khuluqin aakhara. Haala nabii sallallahu alaihi wasallam jiruu jireenya isaa keessatti tokko tokkorra ka hir'atee, tokko guutamee, tokko hir'uu ta'u hin agartu jechuudha. Ilma namaa yoo fudhatte amma yoo arjummaa qabaate, arjummaa qabaachuun ni mala duuba. Ni arjaadha. Laakiin luyna duuba. Kanuma kanaafi luynummaa isii macarrasaa jechuudha. Ka hulaa gaccufaa jiru guyyuu duuba. Kanuma kanaafi san ta'a duuba. Moggaa takka yoo laalte, arjummaa laalte, hammeenya amala isaa waan biroo keessatti maatii laalchisee, oollaa laalchisee, hojjettoota hojjechiisu laalchisee isaa barra zeeroo asitti amalli isaa jechuudha. Akkana wal dhabiinsa. Sabrii yoo guutuu qabaate jaynummaan isaa hir'uu taati. Ilmi namaa wama takka keessaa qaba. Takka lama qaba, takka sadii yoo qabaate itti nama dhibbatti meeqa jechuudha. Digdamallee yoo qabaate itti nafne jechuudha. Haalli Nabii immoo sallallahu aleyhi wa sallam kennaa Rabbii waan taheef wa innaka la'alaa khuluqin aziim waa hunda keessatti haala guutuu ture. Tokko tokkon injifatu. Wa haadha takaafu'ul khuluqi, haalli isaa wal madaaluun kun waa hunda keessatti, lam ta'rifuhu al-hayaatul waaqi'iyyatu li'insaanin ghayri Muhammadin sallallahu aleyhi wa sallam. Jiruun har'a jirtu tun nama tokkolleedhaaf waan kana ragaan baatu Nabi Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam. Hayaan amma barreessonni har'a duniyaa gubbaa waa barreessu. Namoonni har'a duniyaa tanarra jiru haalli amalli namaa wal madaaluu kana jiruun duniyaa lam ta'rifuhu al-hayaatu al-waaqiciyya, jiruun ammaa tun li'insaanin nama tokkolleef waan kana hin beeytu ghayra Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Muhammad taatu malee. Lidhaa qaala ash-shaa'iru al-almaanii, goota ka jedhaniin shaa'iru al-almaanii maal jedhaniin, artistiin tokko ka Jarman waa qaraa, taarika qaraa, taarika dubbisa, islaamallee bi beeka. Maal jee namni kun? Bahastu fi taariikh, seenaa qaceellotti qoradhee jee, an mathalin a'laa li haadha al-insaan, mee fakkiin ilma namaa ta ol aantuu taate eenyu, namni fakkii namaa ol aantuu ta taate qabu, fakkii guutuu qabu, fakkeenya bareedaa namni qabu guutuu qabu eenyu jeetin seenaa keessa qoradhee, fawajadtuhu fi nabiyyi al-arabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi arabaa jeen inni akkana kanaafi akka beekutti yaama namni irra laalin kana waan inni jee daali malee, jecha inni jee bareedumina isaa laale. Nabiyyi arabaa keessattin argee jedhu nama fakkeenya guutuu qabu jiruu keessatti. Kuni irra caalan ragaadha, waan namni faallaa kee jiru ragaa sii bahe jedhan. Namni si wajji jiru ragaa siif baya, homaa rakkoon qabu kun. Laakiin namni faallaa kee jiru yoo namni sin jaalanne ragaan jabaan ragaa namni sun sii bahe jedhan. Akkana jee namtichi kun, shaa'ireen Almaanii kun, eenyutu fakkeenya ol aanaa qaba jeetin seenaa qoradhee qoradhee nabiyyii Arabaa Muhammad keessatti argee jedhu. Izan haalli amalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra caalaa amalaati. Maal irra caalaa amalaati jennee odeessuun maali hiikkan isaa? Bakki kun bakka nuti chaarjii irraa godhannu jechuudha. Jiruu fi jireenya, diinii fi diinagdee, waan hayaata jedhan. Wanni bakki nuti irraa chaarjii godhannu, irraa maddisiifannu nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan maaltu nama kanarraa eegama? Nama nabiyyii kanatti amanerraa haala isaa fakkaatu jechuudha. Sahaabonni warri amma dura dabre hundi haala isaa dhibbaa dhibba fakkaatanii dabre. Nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, waan uffatan keessatti, nyaatallee waan nabiin jaalatu sallallahu alaihi wasallam wajji jaalatan. Uffata, deemsa, filata, dibata hunda akka nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam achirraa qabsiifachuu nu barbaada. Li'annahu irra bareedan haala amala ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Wa kaana al-Qur'aanul Kariim, Qur'aanni, huwa al-manba'u ar-ra'iisi, madda guddoo, alladhii istamadda minhu rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam akhlaaqahu, bakka nabiin keenya haala amala isaa irraa maddisiifate qur'aana duuba. Haala bareedaa Rabbi uumee isaa kennee alatti bakkiti nabi sallallaahu aleyhi wasallam haala amala isaa, qaceelfama jiruuf jireenya isaa irraa maddisiifate qur'aana irraayi jechuudha. Agartanii ilaalam uumatti waan Rabbi isaa kenne san malee, fa'adfa alaa kamaalihi lkhuluqi kamaala. Guutuu haala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ka Rabbiin isaa kenne san. Haala bareedaa Rabbiin uumamaan isaa kenne san irratti dabalate Qur'aanni irratti bu'uudhaan, Qur'aanatti hojjetuudhaan haala amala guutuu dabalate Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Akkuma Rabbi uumaa isaa tolche, haala amala isaa tolche, Qur'aanni isatti bu'u kun daranuu haalaa fi amala isaa bareechee guutuu ta'ee argame. Wa alaa jamiili adabihi jamaalan. Adaba bareedaa Nabiin keenya qabu irratti daranuu bareedumina dabaleef Qur'aanni jechuudha. Takkaa bakka hamtuu dhaabbatee hin beeku jedhanii ban Nabiin sallallahu alaihi wasallam seenaa akkanaa ni beekta Rabbii tiise. Zamana jaahiliyyaa keessatti ama 30 gara amata 40 fixee bar odoo amanin dura odoo amantiin itti hin bu'in dura. Ni beekta akka akkas ta'e. Gizee garii namni wanni itti dagamu waanuma eega ergamanii kana isaan Rabbii godheef isaan Rabbii nabiyyii godhe kanatti dagama yeroo garii namni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam wayi dhalatee ergame amata 40 fixe hawaasa keessa. Nama ta'ee hawaasa ta'ee jiraatee amata 40 fixe hawaasa keessa. Amata 40 daa'imummarraa ka'ee guddate kana keessatti hawaasa keessatti guddate. Akkanuma kanaami gaaratti mi daggalaa mi godatti hin guddanne. Hawaasa keessatti guddate. Hawaasa keessatti bobba'ee galu ka haalaa amala isaa beeku, ka jiruu jireenya isaa beeku keessatti guddate Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Takkaa hamtuu yaadee hin beeku guyyaa tokko malee jee. Guyyaa tokko re'ee kana baadiyyaa re'ee tiisina xarafa magaalaa Makka re'ees achuma bulchan. Guyyaa tokko saahiba kiyya hayyama kadhadhee mee magaalaan tun halkan bashannanti magaalaan Makkaa duris bara waa ofi tuffattu ni beektaa? Waa ofi tuffattu halkan namni dhiichisee dhugee waan adda addaa jira bar dur jarri akkanaas numa ja'a bar jarri dur gaarii ja'a bar qeensarraa ilaa rifeensaatu. Mee waanuma ormi tattaphatu kanan taphadha jee re'ee saahiba kiyya kennadhee ganda gabbo jee shubbisa wayii dhaga'e jee. Shubbisa, qaraa seenaa, shubbisa wayii wayta dhagaye itti godhe edaa cidha wayiiti, namni ni shubbisa mana kanaa jedhe. Yoggaa Nabii sallallahu alaihi wasallam hulaa shubbisaa kana gubbaa ga'ee seene, hirriiba asaabul kaaf ka takkaa duniyaa gubbatti hin argin Rabbi narratti darbe jedhe. Ganama famaa eyqazanii illaa harru shams. Oowwuma aduutu hirriibaa na kaase jedhe. Tapha san hin agarre jedhe. Guyyaa lamaan illee ni mokkore. Hin taane akkasuman rafe. Khalaas aduu san booda bakka hin taane takkaa dhaabbadhee hin beeku jedhe. Jalqabumarraa tiifamaa dhufe. Maaliif tiifame ni beektaa? Maaliif Rabbiin akka sana isaa godhe? Isaa mi gaafa san shari'aan hin jirtu, wanni ittiin gorfaman hin jiru, aadaa Qureeshii qofaa jira ture. Aadaan Qureeshii dhuguu, zinaa, ribaa, khamrii kana ture duuba. Jiruun diigamtuudha, hedduu diigamtu jiruun. Maaliif akkas ta'e ni beektaa? Rabbiin waan nabiyyi isa godhuu deemuuf ni beeka Rabbiin. Waan booda seenaa isaa keessatti seenaa xurooytuu tahee mul'atu. Hoggaa inni annabiyyi je'ee as baye galmee fokkattuu jiruu isaa keessatti mul'attu ka namni booda kunoo atuu gaafa duraa akkanuma godhaan turre Muhammad je'anii booda galmeetti as baasan. Galmeen sun akka nabi mudattee gufuutti hin taane bakka hin fakkaanne hunda Rabbi irraa eege. Haala silaa fokkataa jedhan hundatu. Tika Rabbiiti kun. Dardarummaa fixanii amata 40 gahanii bar. Ijoollummaa irraa ka'ee namni hawaasa tokko keessatti dardara ta'e hawaasni waan ati taate si beeka. Kanaaf tika Rabbi uumatti gaarummina isaa kenne kanarratti Nabi sallallahu alaihi wasallam Qur'aanni inni qara'u kun daranuu tolina ida'eef, daranuu gaarummina dabaleef. Wadhaalika bitawjiihihi likulli khayrin. Waan Qur'aanni kun nabi qaceelchuuf, waan khayrii je'amu hundatti waan nabi qaceelchuuf sallallahu alaihi wasallam. Wa irshaadihi likulli ma'ruufin. Waan toltuu je'an hundatti Qur'aanni isa qaceelcha jechuudha. Daranuu tolina dabaleef jechuudha. Ree Qur'aanni waan bareedduutti isa qajeelcha. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Waan bareedduu namni duniyaa akhiratti itti faarfamu sanitti nama qajeelcha. Waan immoo fokkattuu duniyaa akhiratti itti saalfatan irraa nama dhoorka Qur'aanni duuba. Tolinni nabii keenyaa dabalame. Hattaa asbaha sallallahu alaihi wasallam ka'annahu Qur'aanun yamshi alal ard. Akka waan Qur'aana miilan lafarra deemuu ta'e nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Matummaan isaaniitu. Tolinni Qur'aanni dubbate hundi isaan keessa jira. Hujiin Qur'aanni hojjadhaa jee hundi isaan keessa jira. Wanni hamtuun Qur'aanni irraa dhoorke hundi. Nabiin keenya irraa dhoorkama. Maal ta'eree innumti matummaan isaatu Qur'aana miilaan lafarra deemu ta'e. Fi af'aalihi, hujoota hujii isaa keessatti, wa aqwaalihi, jechoota isaa keessatti. Lidhaalika qaalat ummul mu'miniina Aisha عندما سألها سعد بن هشام بن عامر عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tanaaf Aishaan guyyaa tokko Hishaam namni Sa'ad ibn Hishaam namni ja'an tokko itti dhufee Aishaa gaafate haala Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam, mee haala amalli nabii keenyaa akkami je'ee gaafii godhe Aishaa duba. Maaliif itti hidhaman isaan warri kun warra karaa san deemu, mee maali haalli isaanii jennaan maal jetteen Aishaan? Alasta taqra'ul Qur'aan, Qur'aanan qaraatu jetteen, Qur'aanan beeytu? Qultu balaa, lakki Qur'aanan hin beeka, Qur'aanan hin qaraa. Qaalat fa inna khuluqa nabiyyillaahi al-Qur'aan, haalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma, waan gaafatan qabaa jette. Yoo Qur'aana qaraate haala isaanii beeyte jechuudha. Wanni Qur'aanni faarse isaan keessa jira. Wanni Qur'aanni arrabse isaan irraa qulqulliidha. Hujii Qur'aanni faarse itti hojjetan. Waan inni dhoorke irraa dhoorkaman. Qur'aana eega qaraate haalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanumaa jette. Agartee ilaalam Qur'aana miila lamaan deemu jechuu. Riwaayaa gariitti Aishaan maal jette? Kaana khuluqu Rasuulillaahi al-Qur'aan. Summa qaalat taqra'u suurata al-mu'miniin. Suuratul mu'min ni qaraata. Qara'i mee, iqra min qawlillah qad aflaha al-mu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun hatta balagha al-ashra, hanga aayata 10 kana ga'utti. Waan mu'minni ittiin faarfame ta Qur'aanni suuraan kun qad aflaha kun bismillah tanarraa kaasee iraa mee eenyutu naa qara aayata kana? Qad aflaha al-mu'minuun irraa. Ha. Maal jettan? Maal hogga biraa mihraabuma irratti waliin loltanii boo isin? Qad aflaha al-mu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun. Ha. Haya. Walladhiina hum lizzakaati walladhiina hum lifuruujihim illaa alaa azwaajihim wamaa malakat aymanuhum fa'innahum. Amma aayaanni kun hanga ayata 10 ga'utti gad deemi. Ulaa'ika humul waarisuun alladhiina yarisuuna al-firdawsa hum fiihaa khaaliduun. Hanga aayaata kana gahutti wanni faaruun babbareedduun bakka tanatti dubbatamte, faaruu tana hunda nabiin ni qaba sallallahu alaihi wasallam. Waan hamtuu immoo as keessatti dubbatamte nabiin irraa qulqulli jechuu sallallahu alaihi wasallam. Nabi qofaa miti. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana turan. Qur'aanuma lafarra deemu. Namni muslima illee akkana ta'uu qaba. Qur'aanni si keessaa mul'atu qaba. Wanni ati itti amantu sun hujii fi hojmaata kee keessatti mul'atuu qaba jechuudha. Wanni inni irraa dhoorke sun irraa dhoorkamuu keetiin mul'atuudha qaba jechuudha. Akkanuma Qur'aanni waraqa irratti qara'amee waraqa irratti hafuun bareedaame jechuu agarsiisa. Haalli nabii akkana ture. Haakazaa kaana khuluqu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Famaa adaqqa wasfa ummil mu'miniina Aa'ishaa li akhlaaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Aa'ishaan maaltu kana gadi qileeyse fakkii Aa'ishaan haala nabi Muhammad fakkeesse jedhe, fakkii ajaa'ibaati duuba. Karaa gabaabatti deebisaa gabaabaa. Odoo lafaa kaatee inni nama akkanaati, nama akkanaati, nama akkanaati jechuun seenanii 10 illeen hin gayanii beeku. 10 illeen hin gahan. Karaa gabaabatti Qur'aana ni qaraataa jette Aishaan. Ee, Qur'aanan qara. Haalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma jette. Deebisaa ajaa'ibaati. Haalli kun haala keenya ta'uu qaba. Haala amala keenya nama Nabi Muhammaditti amane sallallahu alaihi wasallam haala amala isaa ta'uu qabaa. كما كانت رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لطبيعة الإسلام، akkuma ilaalchi nabii keenyaa amantiidhaaf qabu, islaamummaa hoggaa laalu nabi sallallahu alaihi wasallam ru'yaa mabniyya ala makaarimil akhlaaq, akkummaan islaamummaa isaan itti laalanu ilaalcha bu'ura godhate haala bareedaa jechuudha. Islaamummaa haala bareedaa kana yoorraa mulqan islaamummaan ni fokkattii beeku. Jiruu jireenya keenya keessatti haalli bareedan hayaadhaa, ka kabajaa, ka amaanaa, ka dhugaa dubbatuu, ka nama wal qixxeessuu, ka nama tuffachuu dhabuu, haala kana yoggaa islaamummarraa mulqine islaamummaan ni fokkattii beeku. Ni fokkatti. Abadan bareeduu hin dandeessu. Oduma ati salaattu, oduma soomantu, islaamummaan sirratti fokkatti duuba. Li'annahu rahmata hin qabdu, rahmanni qalbii teetirra hin jiru, rahmata namaan gootu, naman kabajju, ilaalcha namaaf hin kennitu. Wanni kun maal nama godha? Zeeroo si godha oduma sujuuddu. Nama sujuudni isaa jilba re'ee fakkaatu ka qalbiin dhagarra jabaattu taata. Yoo adda laalan maashaa Allah. Laakiin qalbiin isaa hajarul aswad irra jabduudha. A'aa kun haala quraanatiimi. Haala nabi Muhammadiimi sallallahu alaihi wasallam. Xabii khuluqur rahma. Khuluqni haala amalli rahmata jedhamu shari'aa tana keessaa bakka guddaa qaba. Nama laafaaf rahmata godhuu, jaarsa dullachaaf rahmata godhuu, nama dadhabateef rahmata godhuu, nama dhukkubsateef rahmata godhuu, nama kararraa maqe, karaa islaamurraa maqeef rahmata godhuu, rahmata gootee gama nagayaa akka dhufu godhuun haalli rahmataa kun haala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Nama isatti amanu hundarraa haalli kun mul'atuu qaba jechuudha. Nabiin hogguma shari'aa laaluu Ru'yaan, ilaalchi Nabiin shari'aadhaaf qabu sallallahu aleyhi wa sallam maal bu'uura godhate? Makaarimul akhlaaq waan jedhan, haala babbareedaa jechuudha. Sahaabaan namni muraasni nama 20 dargaggeessi Nabi bira dhufanii sallallahu aleyhi wa sallam barnoota ilmii fudhatuudhaaf leenjiidhaaf haa jennu guyyaa 20 Nabi bira turan sallallahu aleyhi wa sallam. Isin hundi ni qaraatan sahihaynii keessatti hadiisni kun. Nabi Muhammadin dhufne sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shabaabun nutii dargaggeessaa ka umriin teenya walin nu dhiyaattu jedhan guyyaa 20 bira teenye jedhan. Hogguma nuti warra keenyaaf yaanne gandaaf hawwinee nu arge nabi wa kaana rahiiman laxiifan je jarri sun. Guyyaa 20 bira bulanitti nabi argan haala amala isaatu. Nama rahmata namaa godhu, nama namaa laafu ture. Hoggaa guyyaa 20 nuti bulle akka warra keenya yaanne nu arge jedhan. Mee nama akkam of duuba dhiiftan, maatiin teessan akkam jedhanii nu gaafatan itti odeessine. Deemaa deemaa galaa warra keessan keessa jiraadha. Salaata akkanaa yeroo akkanaa salaata. Hogga salaanni ga'e tokko isinii haa azanu tokko haa salaachisu. Deemaa warra keessan barsiisaa jee leenjii guyyaa 20 kanaa. Jarri kun guyyuma 20tti haala amala isaanii bareedu. Wakaana rahiiman laxiifan jedhan. Haalli kun namarraa mul'atuu qaba. Rahmanni jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Wahii laafuun jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Jiruu nama amaneeti jechuudha. Akkana laalan nabiin. Wahaadaa maa fahimahu al-arabu Arabni nabi Muhammad irraa hubatan munzu bidaayati da'watihi ila al-islaami hogguma dura nabiin sallallahu alaihi wasallam gara islaamummaa nama yaamuu eegalu san Arabni da'waa isaa laalanii nama laafaa rahmata qabu nama nagayaa ta'uu da'waa isaa keessatti argan jedhu. Warrummaan sagantaa san hordofu yeroo san. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne. فعندما عرض محمد صلى الله عليه وسلم نفسه مثلا على وفد بني شيبان نبي صلى الله عليه وسلم وقا هجاج عربني حجي دف قافسا هجاجني عربني اسلام ما درس ما حجابه Hambaa durii harkatti hafe muuda harkaa fakkaatte malee numa hajjaanne. Ati waa hajjii bareeddullee mi ammoo maqaan hajjii irruma jira. Kana hogga isaan dhufanii qubatan sharaa isaaniitti irra deemee nabiin sallallahu alaihi wasallam lubbuu isaanii isaanirra fidee naqee balaa jechuu islaamummaa irra fida. Akkuma kana wafdii banii Sheeybaan tana Guyyaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam bakka isaan qubatanitti dhaqee islaamummaa irra fide. Ummanni kun ummata cimaadha, gosa jabdu. Banii Sheeybaan dubbisu hayyootaa fi dhiira jaynoota hedduu isii keessaa bahe. Gosa jabduu turte. Gosa tana Nabi islaamummaa hoggarra fide ummata kana keessa Mafruuq binu Amrii, Musannaa ibnu Haarisaa, Haanii binu Qabiisaa, Nu'maan binu Shariik, Abbootii Gadaa jajjabduu gooba qabduutu jara kana keessa jira. Hooggantoota hawaasni kun dhalootaan qabu jechuudha. Nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam fatalaa alaihim qawla Allahi subhanahu wa ta'ala qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Ayaata kanarra qare. Ta'aalaw koottaa ji'in isin irratti hin qara'a. Waan Rabbiin haraam isinirra godhen isin barsiisa. Arabni haraamii fi halaal hin beeytu ture beeka. Isiin wanni haraami beeytu waan ufii ufirratti akka dhalootaan aadaadhaan uf dhoorgan. Gosti teenya waan akkanaan dalaydu, abboonni keenya waan akkanaan nyaatu, abboonni keenya waan akkanaan dhugu, abboonni keenya waan akkanaan hojjatu jedhanii waan aadaadhaan qaban malee haraamii fi halaal hin beekan. Ummanni tokko haraamii fi halaal wallaallan ummanni diigamee beeki Islaamni. Islaamni uffatarraa, nyaatarraa, dhugaatirraa waan isarratti haraam ta'ee jira, waan Rabbiin isa dhoorke. Waan kana guyyaa wallaale ummanni Islaamaa amantiin isaa fashaltee beeki. Diin jechuun maanu halaalii fi haraam jechuu sanidha. Dhalanneetuma itti guddannee beeki dur yoo isin amma dhiiftan warri mana adii seera mana adii kun dhiise malee nuti ittuma guddannee beeki otoo kitaaba hin qarayin. Wanni kanaa dilii dhiisi, wanni kanaa haraami, waan akkanaa Rabbi nama hin dhiisu. Haawwanumaa nu garaa isaa ture. Koottaa waan Rabbi haraam godhen isin irratti qara'a. Maali sun? Akka Rabbitti waa takka hin sharraysiifne. Shirkiin haraami jechuudha. Rabbitti waa sharraysiisuun haraama. Rabbi biraan waan biroo gabbaruun haraama. Rabbi dhiisanii waan biroo gabbaruun haraama bira dabree kufriidha. Wabilwaalidayni ihsaanan akka haadha abbaa keessanii tola ooltan isin ajaje. Haadha abbaan mataa jaabbatuun haraama. Kana waa kanaami maal waan haadha abbatti tola oolaa jee hogganu ajaje tola ooluu dhabuun maal taya? Yoo tola ooluu dhaban maal tayaan jee? Haraam taya.